Eebbisa naaf galchaa. Oromoon ijoollee isaa afoolaan barsiisa. Nama shantu lafaa fuudhe, nama 32tu nyaate. Yaa kuruphee koo. Beenuun duullaa maal nyaannee? Fira fakkaattee allaattiin simbira nyaatu. Oduu duri gadii guuri. Harka fuune, akkam jirtu ijoollee? Nagaa keessanii? Kun kan isin daawwachaa jirtan karaa chaanaalii keessan OBN Gaamee kan isiniif darbu qophii afoolaati. Egaa Oromoon ijoollee isaa afoolaan barsiisa jechuudha. Isin maatii keessanii wajjin afoola galgala galgala ni taphattu. Egaa guyyaa irraa magaalaa Asallaatti argamnee jirra. Barattoonni mana barumsaa Urjii gaa qophii nuuf qopheessan qabu. Afoola garaagaraa nutti himu. Egaa Oromoon eebbaan eegala waan ta'eef, eebbaan eegallee afoolota garaagaraa isaan qaban ijoollee kanarraa dhageenya. Amma xumura qophii keenyaatti filannoon keessan chaanaalii OBN Gaammee otoo isiniin jenna, nu waliin tura. Isin eebbisa naaf galchaa. Isin eebbisa naaf galchaa. Hayyee hayyee, waaqa uumaa gurraacha garaa garbaa, leemoo garaa taliilaa, tokkicha maqaa dhibbaa, kan nagaan nu oolche nagaan nu haa bulchu. Dogongora irraa nu haa oolchu. Hamtu nurraa haa qabu. Toltu nutti haa qabu. Gadaan quufaa gabbina. Gabbisi waaqa. Amma kan isiniif dhiyeessinu tapha ijoollee. Beenuun duullaa maal nyaannee? Yoo nu dhoowwatanoo? Maa hin dhaalle? Eessa jaha? Harma jala. Harma jalaa maaltu baha? Amartii. Amartii eentu gowwata? Jaartii. Jaartiin eessa galti? Mana. Manaa maaltu baha? Aara. Aarri eessa dhaqa? Samii. Samii maaltu baha? Rooba. Roobni eessa dhaqa? Lafa. Lafaa maaltu baha? Marga. Marga maaltu dheeda? Goromsa. Goromsi dhale moo hin dhalle? Dhale. Dilluu eessa kaawwatte? Dallaa gubbaa keewwannee allaattiin fudhatte. Ariite moo ariine? Ariite. Hanga eessaa? Aga baargama. Baargamni guutuudha moo hirdhuudha? Guutuudha. Akkamitti ceeteree? Luka tokkoon kottoofadhee, luka tokkoon margaafadhe. Si qofatu luka tokkoon kottooffatee luka tokkoon bargaaffataa. Raachiyoo? Raachi waan bishaan galaati. Raacha qofatu bishaan keessa galaa. Roophiinoo? Roophiin waan gurra bal'ataati. Roophii qofatu gurra bal'ataa. Wantaanoo? Wantaan meeshaa lolaati. Wantaa qofatu meeshaa lolaatii. Eboonoo? Eboo waan qara addaa taati. Odoo qottatu qara addaa taa. Daaraanoo? Daaraa waan baasanii gataniiti. Daaraa qofatu baasanii gatanii. Fattiinoo? Faltiin kuufamaa dikee dikee ta'a, dikee ta'a, dikee lafa gabbisa. Waan nu dhageeffattaniif guddaa galatooma.